ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. ربي خيان كرد أك ربين سبحانه وتعالى الدنيا قبتي هذا لا إله إلا الله محمد رسول الله رتي ولنك أبي قيا آخرا قادس عرش جلت ربي سبحانه وتعالى ولنها جتشاتين جمان ajandaa dhufee fi gamaan dhimma dhufeefitti achi deemaa jechuu. Maaliifi yeroo hedduu dubartii laayivii seentu tanarraa dubbanna? Maaliifi waa'ee dubartii tanarraa dubbanna? Wanni waan kanarraa dubbannuufi nabiyyii keenyaatu nuu dhaame alayhi salaatu wassalaam, fattaqu dunyaa wattaqu nisaa, duniyaa sodaadhaa, duniyaa gabbaruu jala, duniyaaf butamuu jala, qalbii tee duniyaaf kennitee rabbiin wal dhaburraa if sodaadhu, wattaqu nisaa'a, dubartiillee sodaadhu je alayhi salaam. Nabii rabbiitiin nu dhaame sallallahu alayhi wasallam. Zamanni nabiin akkana je'ee nu dhaamu kun zamana kami? Zamana waxyiin fireeshitti gabbu'u, zamana dubartiin akkaan rabbi sodaattu keessatti argamtu, zamana dubartiin akkaan rabbi beektu keessatti argamtu, zamana dubartiin akkaan rabbii isii tiifattu keessatti argamtu keessatti nabiin jecha kana nuuf dhaaman alayhi salaatu wassalaam. Silaa zamana dubartii tolfattee dhibbaa dhibbatti akka nama qabsoo haasa'u sanu, akka nama dhufee sabboonaa fakkeessitee tolfattee fitnaaf si galee fitnaa kaasuuf as baatee laayivii haasoytu kana silaa nabiyyi rabbii arke alayhi salaatu wassalaam maaluma nuun ja'a laata? Maaluma nuun ja'a? Hangam takka nu taazzaba nabi rabbii sallallahu alayhi wasallam? Mata dureen akka ajandaa gubbatti arkitan, akka duba gartee iskiriina gubbatti argatan, maqaa dubartii laayivii seentu. Wayitaan akkana ja'uuf deemu ani abaluu fi abalu je'ee maqaa namaa dhabu mirgan qabu, shari'aanis naan hayyamtu. Si galee? Maqaa dubartii laayivii seentuu gizeen ja'u abaluu fi abaluu fi abalutti qubalaachuuf hin deemu. San shu'uuna kiyyaa mitiisi, biiznasa kiyyaasii mitiisi, dhimma kiyyaasii mitiisi, achi beeytiif laali. Maqaa dubartii laayivii seentee haasoytu nabi Muhammadiin nutti hime alayhi salaatu wassalaam, achi keessatti if laalta. Hadiisa takkaan dubbadha. Hadiisa san keessatti dubartiin kamiyyuu, dubartii feete ta laayivii seentee oduu odeessitu haa taatu, ta laayivii seentee laayivii waraabdu haa taatu, ta ani aktivistiidhaaf hin jettu haa taatu, tanuma waan feete waan gaggaariin as gubbaa dubbadhaa jettullee haa taatu, hadiisa rasuulaa qaraana nuti alayhi salaatu wassalaam. Dhagey, mirgaan qabaa saan fedhetti laayivii seenuu, akkaan fedhe ta'u mirga guutuu qabdanuun naqu. Laayivii seenuu yoo feete gabbahiiti laaqqadhu, that is not our business. Akkuma ati laayivii seentee haasa'u mirga guutuu qabdutti, nutis hadiisa rasuulaa dubbachuu alayhi salaatu wassalaam mirga guutuu qabnaa. Hadiisa rasuulaa nabii rabbiitu akkana jedhe jechuu alayhi salaatu wassalaam, rabbiitu akkana jedhe jennee dubbachuu wanni nu dhorkaa takka illee nuu hin jirtu, osoo ummanni addunyaa kuni walitti qabamee dhufe. Si galee? Laayivii seenuu yoo feete gabbayiit ilaaqqadhu. Atummaan kabajaa teetiif yoo yaaduu baatte, atummaan hayaa keetiif yoo yaaduu baatte, atummaan imaana keetiif yoo yaaduu baatte, nuti nun naquu. Aslanumaahu gaafa dura laayivii irra gabbaatee huccuu qaama si qabduu fi meekaappii uffattee as baate, akka ati imaanarraa qalbiin tee qullaa taate, akka safurraa qalbiin tee qullaa taate, waan hayaa qaanyii ja'amurraa akka qullaa taate nutti himu jirtaa jechuu. Kasiin jechu jiru Alii Sufyaaniimi, hadiisa rasuulaati alayhi salaatu wasalaam. Yuqaalu, ni ja'ama, qaanfachuun nama hundarraahuu ni bareeda, ammoo dubartiirraa keessattuu, dhalaarraa keessattuu, shamarranirraa waan akkaan bareedaatii ja'an. Inna alhayaa'a wal iimaana qurinaa jamii'aa, qaanfachuu fi iimaanni walitti hidhaadha, kamaa qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Yoo qaanyiin deeme imaanni hin jiru, yoo imaanni hin jiraanne qaanfachuun hin jiruu je nabi sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, maqaa dubartii laayivii seentee haasoytu nabiin akki jee alayhi salaatu wassalaam. Mee salawaata buusi. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akkaan garaa laafu. Nabiyyi sallallahu alayhi wasallam haqa dubartii eegu. Nabiyyi sallallahu alayhi wasallam dubartii akkaan kabaje. Nabiyyi sallallahu alayhi wasallam dubartitti kabajaa godhe. Nabiyyi sallallahu alayhi wasallam sadarkaa dubartii ol fuudhe. Nabiyyi sallallahu alayhi wasallam mirga dubartii akkaan eege. Warreen aktivistii ja'urra, warreen siyaasaa haasawurra, warreen dhimma dhuunfaa isaaniitiif mirga dubartii dhiibamee maarree taatee dubartiin akkas jettii kitaaba 100 kijibaan katabu daran, nabiyyi sallallahu alayhi wasallam mirga keessii eegee kabajaa teessiif eege kanarratti salawaata buusii alayhi salaatu wassalaam. Kabajaa teef irratti eeguu dhabdaa, ati mirga kee eeggachuu dadhabdaa, gabbaatee kabajaa tee gurgurtaa. Akkasuma likkii sitti hime nabiin sallallahu alayhi wasallam. Maal jee nabii sallallahu alayhi wasallam? Nisaa'un, dubartii, kaasiyaatun, tan huccuu uffatte, caariyaatun, lama isiin huccuun uffan. Maqaa sitti himu jiraa bar nabii sallallahu alaihi wasallam as keessatti if laalte jechuu. Yaa abalu, yaa abalu, yaa abalu, yaa abalu, yaa abalu, if beeytan isinuu si galee. Dubartuma feete haa taatu dur if laali as keessatti. In kunti tu'minuuna billaahi wa bilyawmil aakhiri, yoo dhugaan Rabbitti amante, ati yoo dhugaan ani Rabbitti niin amana, niin du'a, qabrii kobaatiyyaan ciisa, fuula Rabbii dhaabbadheetiin gaafatamuudhaaf ta'a jettee kan yaaddu yoo taate, yaa abalu, yaa abalu, iflaali. Nisaa'un, dubartii, kaasiyaatun, tan uffatte maal? Huccuu, caariyaatun, isiin ammoo maal jedhu? Qullaa. Nabi Jaabar sallallahu alaihi wasallam. Maa'ilaatun, jalloo, mumiilaatun, jallina sii kan nama barsiistuwi takkaa wayta karaa irra deemtu deemiinsa sii keessatti kan jajallachaa deemtu. Ru'uusuhunna, rifeensa isii walitti shuubdee qabdi, ka aznibatil bukti, akka dalluu gaalaa. Nabi sallallahu alaihi wasallam galanni isii maaliwi dubartiin akkanaa tana? Allah, mee dubartii sifaa tana qabdu Rabbi sodaadhaa arkitammoo hin arkin? Sifuma nabiin dubbate kana gallaale alayhi salaam. Akkuma nabiin itti lafa haaye kana laale alayhi salaatu wassalaam. Akkuma nabiin itti wassafe, akkuma nabiin itti akkeesse, likkumatti bar akka waan zamana nuti amma jiraachaa jirruu kana keessa bara 1400 dura nabiin dubbatan bar. Nagayaa fi rahmanni Rabbii kadhuma hin qabne isaan irratti haa jiraatu alayhi salaatu wassalaam. Mee gaduma laali duba hadiisa kana. Hadiisa nabiin dubbate kana xiinxali. Siyaasaa hundi xiinxaltaami, xiinxali hadiisa kanaas, xiinxalii gallaali. Nisaa'un, dubartii, kaasiyaatun, tan uffatte, caariyaatun, ammoo isiin qullaa deemte. Akkana jechuun dubartii huccuu qaama isii qabdu uffattu, huccuu shape isii mul'istu, huccuu qaama isii mul'istu. Feete isiin uffadhettiif haa beeytu, feetu mataa kanan mandiila martee, waan mormaa kaayyattee, makeup dibattee, lipstick dibattee live haa seentu, akka feete haa taatu. Si galee moo akkam? Hadiisa kana jala inuma never hin baatu, bakka takka hin dheeytu. Nabi Rabbii je maqaan dubartii live seentu kana as jalatti if laalti duba gartee. Dubartiin Rabbitti amante, dubartiin imaana qabdu, dubartiin wayta Quraana Rabbiitti qaraan if yaadattee gama Rabbii deebitu as keessatti if laalte. Taan ammoo nu laalchisu, nuti dhimma keenyaa miti. Abaluu fi abaluu jennee maqaa namaa dubbachuun shu'una keenyaa miti. Shari'aallee nuun hayyan, mirgi nu hayyamalleen hin jiru. In general wali qabneeti hadiisa Rasuulaa dura keenya jechuu alayhi salaatu wassalaam. As keessatti if laalti jechuudha duba gartee. Si galee? Dubartii huccuu uffatte, isiin ammoo qullaa je. Tan duba gartee jalloo jallina isii nama barsiistu. Takkaa wayta karaarra deemtu tan mammaqaa deemtu jee duba. Rifeensa isii akka dalluu gaalaa walitti qabdi. Maali jazaan isii yaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maali galanni isii? Eessa deemti kaayyoon isii? Booddeen isii maali? Nabiin ni fixe alayhi salaatu wassalaam. An kan dubbatu wanniin si dubbadhuuf jannataan barbaada. Namtichi karaa Rabbii keessatti deemee du'u wanni lubbuu isaa qaalii kan nuuf jannata barbaadaaf. Tujjaarri kun dhibba meeqa sadaqatu jannata barbaadaaf. Aalimni taa'ee diin barsiisu jannata barbaadaaf. Wanni salaata salaattuuf jannata barbaadaaf. Kheyruma gosa fedhee huu walitti qabiitii hojjedhu, wanni hojjettuuf maali? Kaayyoon takkaa fi takka qofa, jannata ijji takkaa arkiteen beeyne, gurri takkaa dhaga'een beeyne, sammuun tee yaaddee irra gahuu hin dandeenye san barbaadaa fi jazaan isii jannanni kuni isiirratti haraama jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Obboleettiitii, addunyaarra kabajaa dhabdee, addunyaarra xiqqaattee, addunyaarra safuu dhabdee, addunyaarra tuffatamtee, akhiratti jannata dhabuu ni barbaadda? Jannanni isiirratti haraami. Jannata seenuu dhiisi, shurufkaa jannataatuun dhageessu nabijja alayhi salaatu wassalaam. Wafi riwaayatiin, oduu biraa keessatti, hadiisa biraa keessatti, riwaayaa biraa keessatti, shurufkaan isii amna hanganaa fi hanganarra fagoo jee nabi sallallahu alaihi wasallam, which means ittiihuu hin dhiyaattu jechuu. Seenaa gabaabduu takkaan sii hima. Intala makeup dibattee kararra deemtu, intala kofooffattee kararra deemtu, intala huccuu qaama isii qabu uffattee kararra deemtu, tan live as baatee mimicciramaa haasoytu, tan live as baatee qabsottiin jira jettu, tan live as baatee an sabboontuudha jettu, tan live as baatee an activistiidha jettu, seenaa gabaabduu tana sitti himeetiin sirraa fixa. Dubbiin heddummaatteef harri irratti hin fe'en jette Oromoon tiigizee makmaaf. Intaloo takka ni duute. Guyyaan isii gahe, Allah, ni duute. Guyyaan isii gaheeti duute. Wayta namni du'u waan beekamaadha, janaazaa dhiqanii, shittoo dibanii, kafananiiti janaazaa tana duba gartee fuudhanii awwaalan. Intaloon tuni wayta duute nama janaazaa dhiqu faamiliin itti yaaman. Intalti janaazaa dhiixu ni dhufte. Bishaan ni dhiheeysaniif. Wayta bishaan irratti neexee qaama akkanatti harkaan riidu, foon isii kun kukkutame. A'uudhu billah, innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Foon isii kun kutame. Yaa aboo, janaazaa san dhiquu sodaattee cahaa kutte. Ta biraa ta janaazaa dhiixu yaaman. Tunis waytaniin dhiqaa jette foon irraa bu'e, cahaa kutte. Ta biraa ta janaazaa dhiixu yaaman. Tunis cahaa kutte. Taa yaaman, namuu sodaatee fiiga kutte. Aakhir duba gartee gizee ilaalan intala foon irraa bubu'aa bar. Bishaan qaama tuqumaa fi akkana xuynaan foon irraa deema, coraan irraa ka'a. Allah, wayta kana duba gartee aakhir intala takka yaammatan. Dhumarratti intala yaammataniiti maal godhan? Hulaa duubaan itti cufan. Faamiliinis galaagalamuu feeti. Intalti tun sirnaan akka nama kaanii janaazaan isii dhiqame kabajaan akka awwaalamtu barbaaddi. Duba gartee intalti tun janaazaa dhiquu dhufte. Duba wayta bishaan dheeysanii fi irratti neexee akkana gootu qaamni kutame. Rifatteeniin bahaa gizee jettu hulaan boodaan itti cufamte. Duba hogguu kana, boo rabbii ja'aan irraa bana, sirraan bannu, nu sattari jaaniin. Si dura nam meeqaa dhufee akkanatti qaama dhiqee, si dura nam meeqaa dhufee akkanatti qaama dhiqee fiigaa kute. Carraan nuti qabnu suma qofaatii sakka intala teenya tana lakkistee deemnu hin barbaannu, akkuma gootu godhi dhiqi. Intalti tan dhiiga bochu, tan imimmaan yaastu, tan rabbirraa maganfattu tun, tan duba gartee jiruu isii keessatti janaazaa dubartii meeqaa dhiixee takkaa waan akkana harkiteen beene tun, foon irraa bubu'u kanarra kaayaa qaama dhiixee akka gootu gootee kafante fixeetiin irraa banaa jette bar. Hulaa irraa banan. Warra intalaa qofa na yaamaa jette. Warra intalaa yaammatan. Maali jazaan isii? Maali badiin isii? Maali yakki isii? Maaluma hojjette intalti tun kan foon isii akkanatti irraa yaa'u? Dhagee obboleettii jettan islaamaa, kan foon isii akkatti irraa bubu'u kun maaluma yakki isii? Hogguu kana warri itti himan duba gartee, yaa obboleettii teenya, nuti yakka isii hojjette hin beeynu, waan isiin asii ala baatee laayixu hin beeynu, ammoo takkaa hijaaba uffattee hin beeytu. Cufuma gabbaatu hunda huccuu qaama isii mul'isu, huccuu qaama isii qabu, yeroo garii qullaa gabbaatee deemti. Duba gartee huccuma xixiqqoo takka ofirra keessee qaamni isii kun hin dirree ta'a. Huccuu akkanaa uffattee deemuu isii qofa beeynaa. Ah, nam meeqa fattante, nam meeqa kararraa baaste, nam meeqa kararraa meeysite, nam meeqa imaana qalbii keessaa dhooyte, nam meeqa ibaadaa itti busheessite, nam meeqa soommana itti busheessite. Yaa tan qullaa deemtu, yaa tan as baatee live haasoytu, sin sobin. Ka koomentiin ati sabboontu, ati akkan, ati akkan, ati akkasi kasiin jedhu, kulluhum kazzaabiin. Ka taa'ee ati sabboontu, ati aktiviistii, ati maarree siin jedhu, mee koottu dhugaan intala tana bultiif ni barbaadda jetteen, wallaahi laa, tana talaayivii baatee bushoyte akkamitti godha siin jedha. An dhiira meeqaan dubbisee arge? Dhiira meeqa? Nin gaafadha duba akka never. An tanan barbaadu tan barbaad tatakkaa masjiidaan baanin barbaadawi. Maaliifi tatakkaa masjiidaan baane barbaaddaa? Hay, tun talaayivii baatee na haasoytu ilmoo akkam naa dhalti? Ta masjiidaa takkaan baane tuno haafizal quraan naa dhalti. Hangas beeka duba gartee. Ha koomentiin taa'ee si rabbashu, maashaa Allah, maarri bareeddu, sabboontu, sanyii mootii, sanyii gootii, sanyii akkana, sanyii jinni jaankaa kasii jee harka sii hundi mee fuudhaanii barbaaddaa jeen, laa yaxtaaju ilayki gaafa dhugaan dhufteetu. Si galee? Jazaan intala sanii maali? Qullaa deemu, huccuu isii qabdu uffattee deemu, huccuu qaama isii mul'istee uffattee kararra deemu. Duniyaa irratti Rabbiin foon irraa buuse, sata qabrii seente kophaa ciisti. ولعذاب الآخرة أشق، عذاب آخرات جبا. Cinqii duniyaarra cinqii qabrii hamtu, cinqii qabriitirrallee cinqii guyyaa qiyaamaati hamtu. Azaaba duniyaarra azaaba qabriiti hama, azaaba qabriitirrallee azaaba aakhiraati hama. Amna jiruu duuti keessan jirretti achi deemu jirta. Yaa nama gorfamu gorfami, yaa nama dammaqu dammaqi, yaa nama qalbii qab qalbii keessaa qabu qalbii keessaatiin dubbii tiyya tana gallaali. Yaa obboleettiiti, bu'aan ati laayivii baatee haasooytee fiddu takkalleen hin jiru. Namni ati dammeessitu takkalleen hin jiru. Namni ati barsiistu takkalleen hin jiru. Balaa fidu, ifi dilii baadhachuu, kabiraa dileessisuu, ifi haraam hojjechuu, kabiraa haraam hojjechiisuu, ifi jallattee nama jallisuu, ifi kararraa meexee kabiraa kararraa meessu jirta malee, bu'aan ati laayivii seentee waan feete kheyrii feete as ba'ee wa takka bu'aan ati fiddu takka illee hin jirtu. Yeroo hedduu dubbanne, iddoon dubartii tun, iddoon shamarranii kun yoo tole malee tolli hawaasa kanaa hin jiru. Tolli hawaasa kanaa hin jiru. Hadiisa Nabiin nutti hime alayhi salaatu wasalaam, hadiisa Nabii ni dubban, dubbachuurraa if boodallee hin deebinu. Yoo dubartiin tolte, shamarran tolan, haawwan tolan, hawaasni san akka gara qaba. Yoo dubartiin badde, haawwan badan, shamarran badan, hawaasni san laaqamee jira. Adaraa yaa obboleettiitii, sababa keetiin hawaasni hin badin, sababa keetiin koominitiin hin badin, sababa keetiin hawaasni hin fattanamin, sababa keetiin hawaasni kararraa hin maqinii. Antanaan sitti dhaammadha, Rabbii kee sodaadhu, du'a sodaadhu, qabrii sodaadhu. Nam meeqa gaggeessite, nam meeqa awwaalte, atiis akkasit duuta, atiis akkasit deemta. Duba guyyaa qiyaamaa mazgaba kee keessaa abaluu abaluu qullaa deemti, abaluu abaluu meekaappii dibattee nama fattante, abaluu abaluu guyyaa akkanaa laayivii baatee haasoyte, abaluu abaluu sababa siitiin dhiira hedduu kararraa maqe, abaluu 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 akkana jalliste, abaluu akkana meessite, abaluu akkana goote, abaluu akkana goote. Dilii tan hunda baadhachuu dandeessaa? Hin dandeessaa? Baadhachuu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf irraa dhiisii obboleettiitii, toobadhu, bu'aa takka illee siin qabu. Yoo aktivistii dhiira hedduu jira warra sirra aktivistiidha. Yoo Feesbuuka irra beetiin da'waa godhaa jettu, dhiira ana caaltu si caaltu ulamaa akkana qabna. Yoo Feesbuuka irra beetii waa barsaaf, irraa dhiisi, wanni ati Feesbuuka irra barsiisu takka illee hin jiru. Dhiira sirra waan ati hojjettu san harka dhibba meeqa dachaa qabdu, dandeettiillee itti qabdu, beekumsallee itti qabdu, dubbattullee irraa tolu. Yoo waa hin godhaa jettee as baatellee waa gootu kumaatamaan qabnaa jechuudha. Si galee? Kanaafuu Rabbi sodaadha. Imagine mee ilaala. Mee yoo dhugaan amma fitnoo waliin kaasnu, yoo dhugaan ati yoo dhugaan dhugumaaf qabsoof deemte, maaf gizee laayivii seentu tottolfattee dhufta? Maaliif gizee laayivii seentu tottolfattee dhuftaan jee bar? Maaliif? Natti himi. Maaf meekaappii dibatte? Maaliif lipstick dibatte? Huccuu ganama uffatte saa booda ofirraa baastee maaf as seenta? Qabi. Ati qabi. Dubartii ammaffaa subscribe naa gootu jettu qabi, hunda sii jala naqi. Tana asittiin jalaa baha, Rabbi sodaadhaa. Takka. Ta lammaffaa ittiin dhufa. Amma immoo tuqeetiin bira deema. Abbichi gorfamutti gorfama. Kan jaartii isaa Facebook irratti as baasu, kan haadha warrasaa Facebook irratti as baasu, ka biraa dhiisi wallaalaadha. Ka biraa dhiisi ni yaadachiisna. Ka silaa nama gorsu, ka silaa nama barsiisu, ka silaa ani akkana fiin jedhu haadha warrasaatiin Facebook irra gizee nutti as bahe, wallaalarraa maal eegganna dubu? Aboo, Rabbi sodaadha. Tana bal'inaaniin irra gaddeemee dubbachuudhaaf taatu. Irra gaddeemee abba fedhe, beekaa fedhe, ustaaza fedhe, sheekaa fedhe, hayyuu fedhe haa ta'u, ka haadha warrasaa fidee Facebook irratti nutti as baasu dayyuu sun, dubbannee jirra ammaan duras, ammallee ni dubbanna. Haati warra keetii, jaartiin teetee qofa ni kaakee qabdi. Warri Facebooka kana gubbaa jiru hundi onni si arkuuf takka illee nun jiru. Maashaallaa naan haa ja'anii, haa dhaabalu naan haa ja'anii, jinni dhawi maashaallaan siin jaan takka illee nun jirtu. Anta dayyuusun, aslan anta dayyuusun. Ati dhiirummaallee hin qabdu du si galee. Kanaafuu adabadhu, Rabbi sodaadha, Rabbi sodaadha. Warreen silaa waa beeynaa jettan maal namatti himtan duba? Jaartii tee Facebook irra baastee baru as baatee akkami waan namni jaartii fi akkana godhe akkana akkami jetta? Maal wallaalatti himta duba? Haa Rabbi sodaannu waan hojjennu keessatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandahaadha. Zulmii biyya keessa deemaa jirtullee Rabbi nurraa haa kaasu. Shamarran keenya Rabbi nu haa qaceelchu. Imaanaan isin haa faayu shamarran keenya. Hamtuu, fitnaa, balaa, musiibaa jalaa Rabbi naga isin haa baasu. Rabbi duba gartee warra fatanaa dabrallee Rabbi isin haa godhu. Ifii jallatanii nama jallisuurraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin haa eewaluun isiniin ja'a. Inshaa Allah, warreen magaalaa lakkuu keessa jirtan, warreen Minisootaa keessa jirtan, warreen duba gartee state adda addaa jirtan, kan Rabbi laaffiseef guyyaa baru as kunooti Riverside Parkitti rakkataa biyya keenya, madaawaa keenya, dhukkubsataa keenya gargaaruudhaaf walitti qabamuuf deemna. Adaraa, adaraa, akka nurraa hafneen isinitti dhaammadha. Yoon haqa qunname Rabbirraahi, dogongorus nafsiyyaatiif sheexaanarraahi. Kheyrii waliin nu haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.